Harka fuudhee jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtuu fayyaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyo baga nagaa fayyaa taatan isiniin jecha egaa baga jiraattan anaa jiraatu isiniin jecha har'ammoo qophii lukkuu mana lukkuu ijaarrachuuti jechuudha. Haala kanaan mana lukkuu hin baay'isne xiqqeessineetu jechuudha waan ofii keenyaaf nu ta'uu qopheeffannee jirra. Qopheeffachuutti jirra jechuudha. Egaa shiboon isaaluma nu ga'uu hin binne hundumtuu akkuma humna keenyaati jechuudha. Maaliif humna keenyaa oli deemuun hin danda'amu waan ta'eef akkasumatti akka humna keenyaatti deemna isiniin jedha. Egaa mana lukkuu kanarratti jechuudha waa xiqqoo isiniif kaasuun barbaada. Nam tokko waa qabaatu malee waa hojjechuu hin danda'u. Waan xiqqoos immoo yoo itti fayyadamuu hin beekin guddaas itti fayyadamuun nama dhiba jechuudha. Egaa xiqqoorraa guddaa ga'uu tokko zeeroorraa tokko ga'uu tokkorraa immoo guddaatti lakkoofsa guddaatti osoo tokko hin jedhin lakkoofsayyuu qixxeedhaa hin eegalan jechuudha. Kan eegalan tokkumarraa nusaarra tokko jennee mana lukkuu ijaaraa jirra jechuudha. Manni lukkuu keenyas xinnoodha baay'ee ishiin reefu tokkoffaa jechuudha. Tokko jennee kan ittiin eegalluudha jechuudha. Asirratti namoonni hedduun keessan koomintiidhanis kan naa barreessitan jirtu. Mana fixadheen jira garuu waan ittiin hojjetadhu waan waggaa 2 waggaa 3 ta'u hojjetachuufan taa'aa jira malee manas ijaarradhee xumuradhee jira warreen jedhanis jettanis jirtu jechuudha. Ani maal isiniin jechuu barbaade sanan inni akka wallaalummaa kootiitti namni isin amma erga mana ijaarrattanii xumurattanii warreen akkas jettan suni biyya Oromoo keessatti umurii keessa fixuun baay'ee isin hin barbaachisu jechuudha. Inni guddaan iddoo jireenyaa gaafa qabaatte iddoo jireenyaa keessan irratti jalqabuma dhufteen hojii guddaa gaafa bante immoo kasaaruun jira jechuudha beekaa. Hojii maallaqa guddaadhanis eegalanii maallaqa xiqqaadhanis eegalanii kan kasaaran jira jechuudha. Kasaaraan hin jira akkuma argatan dhabuu waan jiruuf akkasuma immoo osuma taa'anuu biyya namaa kana keessa waggaa 2 waggaa maallaqa kiyya walitti kuufadhee gala jedhu sanitti waan meeqatu akka nama mudatu kan isinitti himu jechuudha. Waan meeqan nama mudata rakkoo meeqan nama mudata maatii ofii dhabuu jira. Waa hedduu ofii lubbuu ofii dhabuun nama jira jechuudha. Kanaaf ani waan qabu waggaa 2 waggaa 3 taa'ee waggaa 5 taa'ee akkamittan galaa jedhinaa jechuudha. Maaliif anis duraan jedhaan ture jechuudha. Inde amma waggaa kana hunda taa'e yoomaan qabu akkamittiin osoo mana xumurin hin gala. Akkamittiin osoo dallaan ijaarin gala. Akkamittiin osoo waan ittiin hojjedhu lafan godhatiin gala jedhee tanan karoorsaa yaadaan dhiphachaa ture jechuudha. Garuu waaqayyoof haa galatu rakkadhuu hin jenne biyya namaa keessatti dararaa arginaan hin jenne takkittumaanan gale jechuudha. Hundi keessanuu murteessaa jechuudha. Gaafa mataa keessanitti murteessitan wanni hundumtuu isinii qajeela jechuudha. Wanti namaaf hin taane sirumaayyuu hin jiru. Namni wanni hin dandeenye hin jiru jechuudha. Waan hundaa hojjechuu hin dandeenye xinnoorraa kaanetis immoo guddaa ga'uu hin dandeenya. Dirqama maallaqa waggaa 3tiin maallaqa waggaa 2tiin ka'uu hin qabnu. Birrii takkarraa kaanee shilingeerraa kaanee guddaa geenya malee jechuudha. Anama fakkeenyaaf lukkuu kana manni kun lukkuu 10 ol fuudha yookaan gara lukkuu 20 wayii fuudha. Garuu ani yeroo tokkoon hin bitu lukkuu kana. Maaliif suutan lukkuu 2 tokkoon 3 2 takkaan akkasittan gaafumaan maallaqa argadhu sana lukkuudhaan bite lafa godhuchuufan malee yeroo tokkoon galchee yeroo tokkoon lukkuu kana bitee yoon ol naqe tarii humna achi nagahuu baachuu danda'a jechuudha. Kanaafuu haala humnaatiin hojjetamu hundumtuu jechuudha.
wanti immoo hin taane addunyaa kanarratti sirumaa hin jiru. Namaaf waan hin danda'amne hin jiru. Biyya namaa teessanii sammuu keessaniin dhiphisinaa dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jechuudha. Ijoolleen maalan hojjedha galee biriin hammam naa gootu biriin haganaa hangam naa hojjetti warreen jettan jechuudha. Hedduu keessantu waan jirtaniif itti dhiphachuu hin baay'isinaa. Waan rabbiin keessan ganama isiniif kenne kennaa rabbiin keessan ganama isinii kenneen hojjedhaa waan beektan irratti. Hojii tuffachuunis gaarii miti waan xiqqishoorraa guddaa ga'u waan ta'eef hojima xiqqishoorraa kaati hojjedhaa. Gaafa biyya keessan galtanis immoo biyya galaniitis namoonni hojii hin eegalle yookaan immoo hojii eegalanii hojuma sanuu kasaaranii ta'u biyyatti deebi'anis jiru. Akkasumas kasaaranii ta'u kan taa'anis jiru jechuudha. Hojii dhabanii kanuma kana ta'uu hin qabu. Of dhiphisuu hin qabnu. Waan ta'een hojjechuudha. Waan harkaa qabnu socho'uudha malee of cinquun baay'ee hin barbaachisuun isiniin jedha hordoftoota keenya. Asumarraan gaafolee hedduu na gaafachaa turtanii gaafolee hedduu na gaafachaa jirtu. Isa maashinii kanaafis jechuudha. Egaan isiniifan deebisa gaafii isin na gaafattan garuu viidiyoo kiyya amma dhumaatti seeraan daawwachaa hin jirtanii malee wanti hedduun viidiyoo kiyya keessatti dubbatamee jira jechuudha. Keessattuu waa'ee maashinii kana birrii eessaa 200 bittee biyya kamitti bittee kamirraa bittee warri jettanii maqaa isaa dhahatuma haasa'e natti fakkaata. Egaa meenuu fi millee warri jettan isiniifan hima rakkina hin qabu. Kun hojii kiyya waan isin ajajjanii garuu warroonni viidiyoo hin dhaggeeffanne yeroo yoo hin qabaanne yeroo sanatti yeroo qabdanitti viidicha sana irra deebitanii dhaggeeffachuu ni dandeessu isiniin jedha. Kana fakkaata. Warroonni immoo mana kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa, share godhaa, like godhaa. Horaa bulaa hanga viidiyoo biraatiin